Guyyaan kun guyyaa Rabbiin alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diina. Guyyaa aayanni kun guddoodha kan muslimtoonni silaa Rabbirraa waa barbaaddatuunu inni ganda keessa laffaa dha'u jira, kun rafu jira hirriibaan. Sii galtee asii wal dabarte, asii ija haqatee boru Rabbiin waan barcaa natti hin kanini ji'ee lolu kiyya. Rabbiin si qaluudhan na ajaje akkam jette jennaan. Xiqqollee si duran deddeemu na qali, eega Rabbummaan si qalinaan ilma kee qali, osoo dhiida dirreetti hin deeminiin qalee jennaan, shaatu kasheetu lahmin. Guyyaa san foonumaaf qalattee, reettiin reettii fooniiti, udihiyyaa maqaa udihiyyaan ja'amtu. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، خطبان تينيا متدرين سارة أضحية في أيام التشريق، guyyaawwan iida boodaa san irraa haasawa. Akkasuma ammallee kabaja guyyaa Arafaatiis irraa haasawa. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, الأعمال المستحبة القيام بها في العشر من ذي الحجة. مسلمتوني guyyaa 10 kana keessa dalagaalee caccaaltuu hedduu dalagaa turan. Dalagaa sanirraa التوبة والإقلاع عن المعاصي وجميع الذنوب. Wanni 10 kana keessa dalagamu irra guddaa darajaa 10 kanaa khutbaa dabarte keessa laallee turre. Namni dilii isaa irraa buqqa'uun, dilii isaa dhiisee tawbachuudha. Akkasuma assalaatu, salaata yeroo irra salaatuudha qabaa jenne. Akkasuma ammallee kurni kun kurna umraadhaa fi hajjii keessa godhanii jenne. Wasiyaamu haazil ayyaam, guyyawwan hanga kana soomanaan dabarsuudhaatu akkaan Rabbi bira jaalatama. Wabil akhassi yawmu Arafata, keessaa'uu soomana guyyaa Arafaa, haadhil ayyaam, guyyaa arra keessa jirru kana jechu. Guyyaan arraa yawmul hajjil akbar, guyyaa hajjii guddoodhaati, kan muslimtoonni min kulli fajjin amiiq, aalama Islaamaa hundarraa dirree takka keessa walit dhaabbatanii dirree Arafaa keessa dhaabbatan sani. Rabbiin arra guyyaa dirree Arafaa tanatti yanzilu rabbunaa ilaa samaa'i duniyaa, Rabbiin gama samii duniyaadhaa gad bu'eet ummata dirree Arafaa dhaabbatu kana dilii isaanii an isaaniif araarame ja. Lizaalika, saniif warri dirree Arafaa dhaquu Rabbiin isaaniif hiree arra bara kanan harkatin akka Rabbiin isa ichi geessu, akka dirree san Rabbiin si dhaabu, sababaa saniif atilleen du'aa'ii godhachuu sirraa barbaachisa. Guyyaan kun guyyaa jabaadha. Nabiin alayhi salaatu wassalaam soomanni guyyaa har'aan tanaa warra dirree Arafaa dhaabbatu irratti hin jiru. Laakiin warra dirree Arafaa hajjii godhutti hin jirre irratti sunnaa jabduudha. Soomanuu barbaachisa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe. Namni soomana arra afaanii qabu yaa farhatan lahu. Yaa gammachuu nama soomana arra soomanee, sunnaa Nabi Muhammad gaxxamtee jirta. Sunnaa Nabiin keessi dura dalage dalaydee jirta, gammachuu tanaan gammadi. Guyyaa hanga hafe kanallee, guyyaa hanga hafe hanga aduun gasseentutti du'aa'iilee jajjabduu Rabbii kee kadhadhu duuba. Namni soomana hin qabnelleen hadiyyooytee akkanuma waan duraanii keessan oolin. Yaa obboleessa kiyya ka Islaamaa, dhuguma si himu jirra. Waan Nabi Muhammad nu hime, ergaa Nabi Muhammad si dabarsu jirra. Waaqiilii waqaalaa himaa hin jirru. Saniif guyyaan kun guyyaa jabaadha. Bilaashi taphaa fi wallee adda addaatiin yookaan shaakala nafsee teetiitiin firratti hin fixin. Guyyaa yoo isa keessa kadhatte kadhaan namarraa qeebalama. Yoo majanfatte balaa san duraa nagaya baatu. Nabiin akkana jedha, alayhi salaatu wassalaam: siyaamu yawmi Arafata, soomanni guyyaa Arafaa, soomanni arra soomanan kun, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata almaadiya walbaaqiya, soomana kana dilii amata dabarteetii fi taganaallee sababaa guyyaa arraa kanaan Rabbiin narraa sattaruudhaan kajeelaaya, akkasittiin isaabbadhaa jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Soomana guyyaa arraan tanaa kanaan. Dilii amata dabarteetii fi ta ganaallee Rabbiin dhiifama naa godhuudhaan kayya hisaabbadhaa Rabbi irratti. Guyyaan akkanaa hin jiru. Namni soomana guyyaa tokko soomantee sababaa kanaan Rabbiin dilii amata dabarteetii fi ta fuulduraallee si araaramu soomana tokkichaa kana malee hin jiru, soomana Arafaa malee. Yaa lahu min qudra. Maaluma soomanni akkana kabajaa qabu? Maaluma guyyaan akkana guddina kabajaa qabu, yaa obboleeyso? Hafsaan kiyyatti, Hafsaan tana Umar, zawjati Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Ummahaatul mu'miniin, haadha mu'mintootaati. Hafsaan tana Umar akkana jette. Arba'un lam yakun yada'uhunna an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Nabiin Rabbii waa afur hin dhiisu. Umrii isaa keessatti hanga jiru waa afur hin dhiisuu jette. Afran nabiin hin dhiifne kana mee dhageeffadhu. Yoo Nabi Muhammad jala butamte, qaalii nabii keetii yoo goote, yoo sunnaa Nabi Muhammadi ka dalaydu taate, nabiin Rabbii akkana ta'e: siyaamu yawmi Ashuuraa. Jireenya isaa keessa soomana guyyaa Ashuuraadhaa takkaan dhiifne. Baatii Muharram soomana guyyaa Ashuuraadhaa takkaan dhiifneeya. Wal ashra وثلاثة أيام من كل شهر وركعتين قبل الغداة. Soomana baatiirraa guyyaa 3 takkaa soomanuu hin dhiifne. Baatiirraa ayyaamul biid takkaa soomanuu hin dhiifne. Amma kurna zulhijjaadhaatis soomanuu hin dhiifne. Afraffaan, waraqaatayni qabla al-ghadaat, subhii duratti raka'ata 2 takkaan dhiifne nabiin alayhi salaatu wassalaam. Subhii duratti sunnaa fajriidhaa ka ja'an san jechu. Walmaqsuudu siyaamu tis'in aw ba'daha, soomana guyyaa 9tii fi guyyaa 10nii ka ja'an san jechu. Ashuuraa jechuun san takkaan dhiifne nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Lidhaalika ummata al-islaam. Saniifuu soomanni arraan tanaa hedduu jaba. Rabbi kadhachuu gaari, akkasuma haajaa teetillee waan barbaaddu guyyaa arra du'aa'ii keessa godhatani guyyaan kun jechu. Yustajaabullahu, Rabbiin du'aa'ii ni qeebala. Rabbiin samii duniyaadhaa gad bu'a. Nama isa kadhate, Qur'aana qara'ee, zikrii godhee, nama gama Rabbii deebi'e, Rabbiin tawbaa isaa isarraa qeebaluun dhugaadha, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Akkasuma ammallee kurni kun guyyaan dhumaa jira. Guyyaan har'aa guyyaa hajjii guddoodhaati. Guyyaan kun guyyaa yawman nahrii, guyyaa guddoo. Guyyaa dalagaan hajjiidhaatii fi warri hajjiin dhaqinilleen dalagaa hedduu guyyaa boruu dalagan jechuudha. Lizaalika kasratul a'maali saaliha. Dalagaa gaggaarii isa keessa dalagu. Min nawaafilil ibaadaati. Sunnawwan ibaadaadhaa baatii tana keessatti akkaan dalagan. Yaa dhiiroo, laal, dagachuun gaariidhaami guyyaa kanarra. Keenya kun waan saniif Rabbitti hime amatarraa guyyaa 27 qofa Rabbi gabbaraami inni guyyuma 27 san afata. Arra guyyaa yawmal hajjil akbariini as hin jiru bakka inni jiru mee laali laal. Guyyaa hajjii guddoodha kan muslimtoonni silaaf Rabbirraa waa barbaaddatuun inni ganda keessa laffaa dha'u jira, kun rafu jiraa'u hirriibaan kaanee bara. Sii galtee asin wal dabarte, asii ija haqatee boru Rabbiin waan barcaa natti hin kanini je'ee loluu ta'a. Gandi arra Rabbi kadhatee Rabbi irraa waa fudhata ummanni Muhammad. Sii galtee arra inni rafaa oole yookaan ta biraa keessa oole boru ayyaama guddaa saniin girgirii nama kaa gizee namni fudhatu inni kadhaadhaa ol deema zaa san kabala malee kadhaa jira. Si galtee? Arra guyyaan guyyaa kadhaadhaati. Fittin doofina, dilii teenyallee araaramaa akka kadhan, jannataas akka kadhan, akka rakkoo duniyaa keessaa nu baasu. Guyyaan kun guyyaa Rabbiin al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diina. Guyyaa aayanni kun itti bu'ee bar. Guyyaa aayata kana heera diin keessanii Rabbiin isinii fileetiin jira, isliminnaa heera jireenyaa ta'uudhaaf isinii maraxe je'ee, guyyaa Rabbiin osoo Nabi Muhammad Arafa dhaabbatuu Nabi Muhammad irratti aayata kana buuse guyyaa arraan tanaa kana keessatti. Yawmal hajjil akbar jaama. Guyyaa Arafaa guyyaa hajjii guddoodhaa jaama guyyaan kun. Guyyaan kun guyyaa muslimtoonni ittiin gammaduu qabu. Borurra arrarra gammachuun jabdu duuba. Nama Rabbii isaatii wajjin jiru, nama Rabbii wajjin jiru, ka ibaadaadhaan Rabbi bira dhiyaatu, arra guyyaan kun guyyaa farhii jabduudhaati. Guyyaa Rabbiin gabroottan isaa ibidda irraa itti bilisoomsu. Warra ibidda irraa bilisoomu Rabbi nu haa taasisu. Saniif ummata Islaam. Wanni kurna kana keessa guyyaa kana keessa dalagamu. Ammas udhiyyaadha. Ummata Islaam. Khuxbaan keenya irra guddaan irra asii gadi irraa haasawa. Watushra'u al-udhiyyatu. Udhiyyaan karaadha godhamti guyyaa iidun nahriidhaa boru ganama eega iida salaannee dhufnee booda. Wahuwa awwalu ayyaamil iidi. Udhiyya jechuun jalqaba guyyaa iidaarraa kaatee godhamti. Akkasuma ichirraa eegaltee ayyaamu tashriiq sadeenuu udhiyyaa ka guyyaa boruun godhin guyyaatti aanu, ka guyyaa san hin qalin guyyaatti aanu, guyyaa sadeen ichi boodaatis udhiyyaan karaadha godhamti ummata islaam. Wahuwa sunnatu anbiyaa illaahi. Abiinaa Ibraahima alayhi salaatu wassalaam udhiyyaa godhuun sunnaa abbaa keenya nabi Ibraahimi. Hiina qad fada Allahu waladahu bizabhi aziim bizibhin aziim. Yoggaa Rabbiin Nabiyyallaahi Ismaa'iil Nabi Ibraahimiin qali je'eeni Rabbiin lubbuu Nabi Ismaa'iil hoolaadhaan fidaa isa godhe. Saniif waqad thabata ani Anasin radiyallahu anhu daha Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Sunnaa Nabi Ibraahim Rabbiin sababaa saniin hoolaa lubbuu Nabi Ibraahim wafadaynaahu bidhibhin aziim. Yaa hoggaa Rabbiin arra ilma kee qalii je'eenii Nabi Ibraahimitti wahyii godhu. Dubbiin dubbii jabduun Nabiyyallah Ibraahim qabatte. Ismaa'iiluma kiyya kana qali naa jejjee ee naam qali. Yaa salaam dubbiin mokkorri fudhate ajaja Rabbii hayaniin qalaa jee ilma isaa qaluu irratti murate. Yoggaa kana ilma mari'achiise yaa ilma kiyya Rabbiin si qaluudhan na ajaje akkam jette jennaan yaa Rabbii kiyya ifa yaa abati ifa almaa tu'umar yaa abbaa kiyya waan Rabbiin itti si ajaje dalagi je'een Rabbi Nabiyyallah Ismaa'il alayhi salaam. Anaa kana ka sabbaru tahuudhan agarta. Xiqqollee si duran deddeemu na qali eega Rabbummaan si qalinaan ilma kee qali jee numaahuu na qali je'ee dura taa'e duuba. Yoggaaniifi Nabiyyallah Ibraahim alayhi salaam ablee qaratee ilma isaa deebisee qaluudhaaf gaggaragalchu. Mucaan jireenya irraa yoggaa garaa muratu ajaja Rabbii inniniis ilma qaluu irratti ajaja Rabbii yoggaa godhee Nabiyyallah Ismaa'iil illeen qalamuu irratti ajaja Rabbii godhe. Rabbiin wanaadayna Rabbiin itti lallabeet ayyaa Ibraahim qad saddaqta ru'ya manaama dhugaan dhugoomsitee jirtaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Je'ee ichi irratti irraa guute. Yoggaa inni ilma isaatiin morma irraa fuudha ji'u wafadaynaahu bizibhin aziim. Rabbiin hoolaa gabbataadhaan Nabi Ibraahim Nabii Allah Ismaa'iil fure duuba. Hoggaa gorra'u hoolaa qale Rabbiin duuba. Lizaalika sunnaa sanii fi nutilleen sunnaa udhiyyaa goone. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam udhiyyaa maal godhaa ture Nabiin alayhi salaatu wassalaam? Da'a Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam bikabshayni amlahayni aqra'ayni. Nabiin hoolaa lama udhiyyaa godhe. Hoolaa lama gabbataa akkasuma ka gaafa qabu dhabahahumaa wa sammaa wa kabbara wa wada'a rijlahu alaa safaatihima. Hoolaa lamaan kana hoolaa jabaa hoolaa gaafa qaba jechuun hoolaa gabbataa. Hoolaa cimaa bakka gahe qalaa nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yoggaa qalummaas bismillaahi je'eeti dhanfoora isaa yookaahu dhamaa isaarra ajjatee miila tokkoon harka tokkoon qabee nabi Muhammad qalaaya keefiyyaa inni itti qaluus si hime. Amma idan maadhaa yajibu alaa man araada an yudaxii. Udhiyyaa godhuun sunnaa Nabi Ibraahimi jenne alayhi salaam. Namni udhiyyaa godhuu deemu guyyaa boruuti guyyaan ibaadaadha. Kan namni udhiyyaa godhuu jiraatu maaltu irraa barbaachisa warra udhiyyaa godhurra? Idaa dakhalat al-ashru. Kurni kun eega sirra seente haruma alaa man araada an yudaxii. Khuxbaa dabarte keessa dubbannee jirra. Nama udhiyyaa godhuu deemu irratti rifeensa isaa xiqqollee firraa haaduun qabu, qeensallee firraa ciruun qabu, qaama isaarraa sawaa'an min dhifrii yadihi ow rijlihi qeensa harkaa tahu, ka miilaa tahu, eega guyyaan kurni kun dhalate booda baatiin dhalattee firraa muruu jenne. Yookaan coraa tokko kasirra rorreellee coraa hoggaa aadaa haraman asiin laal warri ooyiruu dalagu ni beeka. Yookaan warri waa akkasitti qeensaan dalagaan isaanii humna taate hoggaa odiyyaa qeensa san firraan murtu jechuudha. Coraa qaama keetiirraa. Waa firraa murtu eegaa gudiyyaan kun seente. Nabiitu kana je lihadiisi Ummi Salamata radiyallahu anha. Ibaadaadha, qaceeloo dhageeffadha, ibaadaadha. Nabiin Rabbii kana je: إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي، tokkoon keessa yoggaa udhiyyaa kurni seenee udhiyyaaniin godhe jechuu niyat, فلا يمس من شعر بشره، rifeensa qaama isaa xiqqollee firraan tumurinii. Akkana jaan: hoggaanii fi yookaan baatii Zulhijjaa tana lattu garte, yoo nam tokko ka'ee bakka tanatti hunaak. هذا النهي مختص بصاحب الأضحية، dhorkaan tun abbaa udhiyyaa qaluu deemu qofaaf. أما المضحى عنه، ammoo warreen udhiyyaan isaanirraa godhamtu heddummaachaallee yoo oolan humaa firraa ciraniis waa humaan qabdu. Abbaan manaa udhiyyaa goonaan ijoolleen maatiin sun yoo firraa cirtees humaan qabu. وتكون ذبح الأضحية بعد صلاة العيد. Nama garii jiraasitti ka irraanfatee ciratu, ka irraanfatee qeensaas rifeensaas tolfatee jira. Duuba udiyyaa isaanii dhaabamoo ni dhiisaan? Rifeensa ciradhee udiyyaan qopheeffadhu jee dhiisuun qabu, laakiin sun irruu udiyyatti isatti hin feddu. Sawaabaa waa xiqqoo irrata jenna malee udiyyaan hin jirtu hin jennu. Godhiya, eega cirattee godhuun hin ta'u jetteen dhiisinii, irroomina udiyyaan teenuma geessii ja. وتكون ذبح الأضحية، nama udiyyaa godhuuf ulaagaa tanaaf barbaachisa jen. Ammoo yeroon udihiyyaan qalamtu maali jennaan, بعد صلاة العيد. أمة الإسلام، eega salaata iidaatii booda udihiyyaa tee gorra'uu qabda. لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabi Muhammad akkana ja: namni udihiyyaa godhu، من ذبح قبل أن يصلي فليعد مكانها أخرى. Namni eega osoo iidan dhaqin hoggaan deebi'e gizeenii nyaadha jee qalatee deeme, bakka san tabiraa haa buusu. Re'eensaa sun re'ee fooniiti malee udhiyyaan jaamtu. Gurbaan tokko qaleet, yaa Nabii Rabbii, osoon iida dirreetti hin deeminiin qalee jennaan, شاة كشاة لحم، guyyaa san foonumaaf qalatte, reettiin reettii fooniiti, udhiyyaa maqaa udhiyyaan jaamtu jee. Udhiyyaa jechuun tan rifeensisii basawaamni hundasii kasin namaa isaabu sun ta eega iida sagadanii dhufan gorra'an sani. أمة الإسلام.